jirra jirtu invite share goda jollen qaqqaliin oromoodha ilmaan oromoo qoftiin share goda mata biraatee miti dubbiin jajjabduudha sitti bagana gaan jiraattanii akkanatti gaa faayamnee ayyaana oromoodha ajabu mooluun dhokattee jirti amma magarsaati jira na beekuu hin danda'an warra na barbaadu tokko barbaadeetiin dhabe ummata na barbaadu tokko barbaadeetiin dhabe ummata na barbaadu tokko oromiyaa tana keessa daddeemaatiin jira barbaadeetiin dhabe ummata na barbaadu baga jiraattan obboleeyyan kiyya qaqqaaliin ilmaan oromoodha jijjiiraman qabne alhamdulillah rabbil alamin galanni rabbi haa ga'u hundi keessanuu share invite godha sirba galaana gaaromsaa tokko bayita hammaan tana bee tokko hedduu jaaladha haalli nin keessa jiruu fi bakki nin jiru himijjaa'u reefu karaa osoo yaanuutiin seene jajjannu asoon karaa deemuutiin seenee isiisan amma akkuma bakka geenyeeniin maqaa karatti citeef dhufe jirra jirtu oromiyaan badhaadha magariisa ummanni oromiyaa keessa jiru ummata qulqulluu nama jaalatu ni jira miti ummata hinaaffaan qabne ummata garaa nama nyaatu hedduu foolleen abbootiin gadaa sirni gadaa deemaa jiru hundinuu akkaan nama gammachiisa alhamdulillah rabbil alamin biyya teenya keessa olii fi gad yaa'aa jirra argaa jirra hamtuun hin jirtu yaadina biyya abbaa keenyaa jirra lafa abbaa keenyaa jirra qe'ee teenya jirra odaa keenya jala jirra ummata keenya wajjin jirra saniifuu dilas itti rakkachuun fi yaaduun naman barbaachisu biyya fi irratti jechuudha haa taatu immoo hufaatii teenya ka barbaaduun dhabamu honga keenya ka barbaaduun dhabamu akka nuti milkooyne ka barbaaduun dhabamu hundaa'u haala irreechi itti irreeffamee fi waan finfinnee fi naannoo sii keessa jiru ta ija teenyaan agarree ta daawwanne ta millanne hundaa'u ni dubbanna commander in chief Nazir Haji Nura baga jiraatti obboleessa kiyya har'a wal arguudhaaf hedduu tattaafannee turre wal arguu hin dandeenye maybe boru bishooftutti wal agarra ta'a in sodaannu nuti bakka yaanuu fi bakka jirru ni dubbanna boru achiin dhayna achitti wal arguu malla joollota keenya ilmaan oromoo qaqqaalii hundaanuu dhiyaadhaa invite share naa godha eegalla xiqqoo booda alhamdulillah hamtuun hin jirtu ta duraan duraa warra irreeffata kana irreecha irratti waan deemu jirurraa waa dubbachuu barbaada an akka hangaasaatti irreecha hogguu dhaynuu fi dhaqu olaantummaa oromoon sirna nafxanyaarra qabdu garsiisuuf hin dhaqa gaafiin tiyya oromummaa fi oromummaa qofaa jechuudha niyaatiyya rabbi ni beeka qalbii tiyya rabbii beeka wanniin an dhaquuf oromummaa fi oromummaa qofa olaantummaa jawwee sirna nafxanyaadha jawwicha sirna nafxanyaa ka ilmaan oromoodhaa sabdheese mataa dirree jechuudha finfinnee keessatti
jawwicha Oromoo nyaachaa ture. Ubaabaa Oromoo nyaachaa ture. Achi dhaabbatee obbo Shimallis Abdiisaa pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaadhaa hogguu afaan guutuudhaan bakkitti Oromoon sablatte asi jee bakkitti nafxanyaan Oromoo cabsite asi arra diina keenya mohanne jee dubbatu san imimmaan qabachuun dandeessu lafa san irra yoo dhaabbattee jiraatte gaafadhu warra achi dhaabbatu namuu ni bo'a. Dhugaan jirtu tanuma. Hogguu Shimallis akkas jawu Abiyyi jechuu jira beekee ati haa Oromoodha. Shimallis Abiyyi Shimallis. Yoo tu singaliin kitaaba sii banuu hin dandeenyu ganuuti. Akkatti siyaasaan taphatamtuu jira. Warri maraatanii warra Abiyyi irratti bobbahaa turtan hundinuu irreecha kun arraantana Finfinneetti akka kanatti irreeffamu. Irreecha kun arraantana Finfinneetti akka olaantummaan Oromoodha akkanatti qoma dhiibnee bar akkana fakkaannee qoma teenya dhiibnee uffata feenee uffannee lafa tana keessa mataa ol qabannee bakka yaanu bishaan walii kannaa bakka yaanu nyaata wal nyaachisaa bakka yaanu daabboo walii kannaa Oromoon Prime Minister ilmi Oromoodhaa helikopteraan si bakka irreecharra jiru si gubbaa bililiyee ilmi Oromoodhaa si irreeffachuu jiru bakka siin ga'ee jechuudhaan si gubbaa bililiyee laal ati achi Oromoo miliyoona 10 geessu ta magaalaan tun hundinuu makiinaan itti dhaabbatte. Anke isaan jira oliiga sossoonee nama wali bilbiluu wali dhufuu dhadhabne isii tana eenyuutu si taasise yoo jette muummicha ministeera Dr. Abiy fadhii Dr. Abiy ala magaalaa tana keessa shimbirroon hin birartu shiftaan himaa jirti wambadeen himaa jirti iyyaalli himaa jira. Harallee irreecha kanarra waa dhoosuu barbaadu. Harallee irreecha kanarratti nu boochisuu barbaadu. Harallee ayyaana Oromoo ka Oromoon baadhiyaa kaabaa kibbaa waliin dhuftee tokkummaadhaan irree tokkoon humna takkaan magaalaa san keessa dhaabbattee Oromoon hogguunii fi baadhiyaa waliin kaabaa kibbaa waliin dhaabbattee akka ilma Oromootti akka Oromtittiitti wajjiyaatu fashaleessuu barbaadu haachaa ture viidiyoon isaa nu harka jira waraabnee jirra isiniif dhiyeessina wiggaachu isin argannee jirra yaa shifta yaa ergamtoota yaa hattoota Oromoo gatuuf kaatan yaa hattoota hokkara uumuu kaatan yaa leebaa qabsoo Oromoo gizee hunda wal duuba deebistu yaa hattoota qabsoo Oromoodhaa gizee hunda gizee isin tara takka if dura tarkaanfatte sadiif booda deebisu yaa ergamtoota diinaa shirri isin shirtan ka isin fashaleessuu kaatan ka dhiiga Oromoo dhangalaasuu kaatan akkitti isin taphattan san anarkadheen jira viidiyoo waraabee laala kanatti achi dhaabbadheen akkanatti hangaasaan rifeensa magarsee hangaasaan mooluudhaan beektan san leenci haati deesse ilmi jaarraa abbaa gadaa ilmi waaqoo guutuudha rifeensa kanaan kamagarse kanaan dhaabbate hogguu isin shira sayyaaddan kasilaabeetan ajjeesuu feetan san dhaabbatee isin waraabee isin argadheen jira jechuudha haalaa fi akkaan itti dabarsuun naamni jooyneen amma isin hin dabarsine isiniif hin dabarsamu. We got you viidiyoon keessan telefoona keenya keessa jira is eenyu akkamitti to'annaa jala isin oolchine akkamitti waan san isin harkatti to'anne akkamitti akka isin balaasan hin finne isin qabne yaa shiftaa iyyaalota yaa wambadee ganda keessa deemtu
yaa hattuu wayyaanee ergamtu yaa hattuu abinni ergamtu yaa hattuu maqaleedha akkatti isin dhiiga Oromoo dhangalaastanii guyyaa Oromoo bahaadhiyaa fi kaabaa kibbaa itti walitti dhufte fashaleessuudhaaf kaatan san isinirra qabnee jirra ragaan isin qabnee jirra jechuudha. Oromoon hundi isin beeytee jirti. Alhamdulillah. Oromoon hundi bakka yaane ka fuula keenya beeke kanum dhufee num baramuu garra jechuudha. Yaa abbaa dhugaa jedhanii. Laal Oromoon hinaafaan qabdu Oromoon dhugaaf dhaabbatti Oromoon. Hattuun arrallee maqaa feete baadhatte lafa teenya keessa afaan dubbatte diqaalaan nu keessa dhalatte diqaalaan afaan Oromoo dubbattu diqaalaan gandanuu nu himattuu fi gandayyuu nu himattu hundinuu waan Oromoo milkooyte nu hongeessu akka nuti milkooyne nu taasisu fittin dhiisnu bannee dhabamna malee abadan lafuma fadhettu arraqa qabamtanii tekkasitti khaan gaashiree khaan hidhaa khaan kabaafatees isin jala jiranii jechuudha. Viidiyoon keessan hundi immoo nu harka jiraa jechuudha. Warri isaan kana ergitan hundi goda seentan laalladhaa warri Finfinnee keessa jirtanis warri bakka biraa jirtanis hin baatan. Tasan caalaa immoo alhamdulillah jennee rabbi keenyaaf galata galchinu abbaan waaqeffatuuf irreecha kana dhaqu isaatu niyaasaati. An akka nama islaamaatti waaqeffachuuf miti kan hin dhaqu. Dantaa Oromummaatii fi Oromummaa ol caalchisuu fi sirna naxanyaadhaa gad cabsuudhaaf warra nu cabse san hamilee cabsuudhaaf fi olaantummaa Oromoo jajjabeessuudhaaf caalchisuudhaaf hin achitti argame jechuudha. Niyaatiyya keessa khiyyana beeka rabbi itti himuun nan feessu ni beeka waaniin an dhaqeef warri ka khiyyaa hedduudha jechuudha. Kan kiristaanaatis kan islaamaatis kan waaqeffataatis irreechi irree keenya wanni jennuuf amantiidhaan wal qabsiisu warri harkisu jirtan waaqeffannaa galchuuf warri haatan irreecha kuffisu yaa'u jirtan isiniif dhaamna amma isinii dhaamna tana warri irreechi kun ayyaana Oromoon hundi bahaa dhiyaa kaabaa kibbaa dhiiraa dhalaan xiqqaa guddaan itti wal argu qabaataa fi dhabaan cultural Oromoo traditional festival kun katti Oromoon irreeffatasi itti wal agartee olaantummaasi irrinasi jabinatti laafinasi jabinatti dhabasi harkatatti marii garagaraa keessa raawwattee itti addagaltu tatti Oromoon wal urgeeffattu tatti Oromoon hafuura wal jijjiirrattu tun irreechi festivaala Oromoon yaadatti wal jijjiirrattu hamileetti wal jajjabeessitu dhawaata kaaniif itti wal kakaastu irreechi irreecha sanii irreecha irreettor irreecha kana harkistanii warri amantii galchuu feetan waaqeffatatti isaa ta'u feetan kiristaanatti isaa ta'u feetan amantii biraatti isaa ta'u harkistanii achi galchuu feetan warra nu cabsuu barbaadu warra Oromoon ganamaa galgala amatarraa illee akka wal argarree barbaadu jechuudha. Tana sirriitti hubadhaa Oromoon warra Oromoon amata tokko amanni tokko guyyaa 300 fi 45 mokkana qaba 65 ma 45 guyyaa qabu kana keessa 345 days amanni guyyuma tokko Oromoon akka waliin agarre warra barbaadutu irreecha amantii tarkisa dida jala an dhaamsa kiyya kun ejjennoo kiyyaas kun didi jala tana irreechi waan Oromoon itti walitti dhuftee hafuuratti wal jijjiirrattu hamileetti wal jijjibeessitu itti wal bartu humnasii ittiin jabeeffattuu fi diinasii hamilee ittiin daayitee if duratti hin tarkaanfattu. Hagaman harkisuu feetes hagamas harkisuu feetes nu huffisuu barbaadda tana jalaa diduudha. Akki nu baasu akka kana Oromoo festivaala Oromoodhaa kan guyyaa amata keessaa guyyaa tokko Oromoon addunyaarraa walitti dhuftee kabaju kan tuuristiin dhufee daawwatu addunyaarraa kan waan Oromoo kun sadarkaa addunyaatti itti beekamu ta'uudha qaba jechuudha. Isii tana gama amantiin nurraan harkisinaa kadhaateenya isinitti machu jira. Yoo harkistanii galfattan hin harkisinaa jennee isin dhorku jira. Harkistanii yoo galchitan ammoo isin jalaa dhaabbannaa jechuudha. Warri akka keenyaa kan isin jalaa dhaabbatummaa hedduudha. Tanaafu amantii tachi harkisuu osoo hin ta'in cultural
dantaa Oromoo, aadaa Oromoo, siyaasaa Oromoo, dinagdee Oromoo, waan Oromoo hunda tatti Oromoon hafuura wal jijjiirrattuu fi itti wal jabeessitee if duraaf karoora kaayyattee ittiin deemtu ta'uu qabaatan jettu irratti walii galuu qabna jechuudha. Isintu sirri beekamu qabda. Obbo Shimallis Abdiisaadhaan nafxanyaa afaan guutee asin nu cabsite jee hogguu dubbatu boru nafxanyaan akkatti haatu beeku qabdan. Boru nafxanyaan akka isaan rabsuu ta'es beeku qabdan. Yaa warra kalee isaan rabsaa ture ODP jee. Yaa warra kalee isaan rabsaa ture OPDO jee. Maal dubbattan irraan tana? Maal dubbatan? Tanaafuu jarjaranii nama arrabsuun gaarii miti. Arraan tana hogguu nafxanyaa akkasitti dirree irratti ija guutuudhaan afaan guutuudhaan Obbo Shimallis Abdiisaadhaa pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaadhaa likki itti himu magaalaa Finfinnee handhuura biyya teenyaa keessatti Oromoon bahaa dhiyaa kaabaa kibbaa hundi keenyaa utti gammannu miliyoonni 50 hangasuma takka sirni nafxanyaatii fi warri nafxanyaa naanneessu itti gaddaasi itti bobbahaasi. Maal ta'uu qabna ree nuti? Cinaa dhaabbachuu qabna. Jajjabeessuu qabna. Tanaaf yaada deeggaraa malee nama jalan deeminaa jenna. Tanaaf ejjennoo qabaadhaa jenna. Murannoo qabaadhaa tanaaf jenna. Karaa tokkorra kutannoo qabaadhaa jenna. Akka qixxaa garagaggaluutti yoo namni gamas garagale jala garangalina. Yoo namni gamana garagale garangalina. Yaada jala dhaabbadhaa utubaa ta'a. Waan ifi amantan jala garagala waan namni amane jala garangalia. Gogguus immoo gaarii gaataa ta'e barati. Yoo waan namni kara namni maqu jala kameetu taate ati namaa miti gaarii gaadha. Siin nama deemu nama si harkisee siin deemu jiru jira jechuudha. Yoo nama taate immoo no ati gamana meete okay an gamanumaan deemaa jettee diduu kan ta'u qabda jechuudha. Ejjennoo qabaachuun sani, murannoo qabaachuun sani, kutannoo qabaachuun sani. Isiisa yoo qabaanne ni moona. Obbo Shimallis Finfinnee keessa dhaabbatee nafxanyaan arrabsu yoo Muummichi Ministeera Dr. Abiy wajji waliin quban qabaatiin. Finfinnee keessatti ayyaanni kun akka kabajamuuf yoo Muummichi Ministeera hin hayyamin abbaan fedhe godhuu hin danda'u. Abbootii gadaatii maarree mixirqoo waan yaami waan feete abbaan fedhe godhuu hin danda'u Finfinnee keessatti. Anaas jira shimbirroon hin barartu yoo Muummichi Ministeera hin hayyamin. Shimbirroon nyaachifatee deebalaa snaapparii kun mataarraa fooqii gubbaa ilaala faatti makiinaadhaan guyyaa guutuu nyaachifateeti magaalaa Finfinnee tanalaa gubbaa ilaa jalaatti gamana makiinaa 3 gamasiin makiinaa 3 gamanaan makiinaa 4 gamanaan makiinaa Finfinneen tun dirree lolaassi fakkaatti jechuudha. Eenyu akkasi bobbaasu jira ilmaan abbaa gadaati. Lafti Oromiyaa itti Oromoo itti. Yoo mana laaqanaa ka seentu taati sirbi banamu hundi Oromoodha guyyaa guutuu. Yoo waa dhuguu ka seentu taati sirbi banamu hundi Oromoo. Namni Oromoo kun ka mataa gad qabatee deemu tokko hin jiru. Hundi mataa ol qabatee deema. Onnee quufa fittime. Warri waa beeyna jettan yaa hattoota. Warri nuti siyaasa hogganna jettan. Akkitti 90 takka nu cabsitan akka ammat keessa jirtan kana. Gaafa 1990 takkaas isiniin nu cabse. Ammas waan masaraa seente tanarratti osoo caasoo wal qabna jettanii nu cabsinaa nuti. No. Wanni isin jalaa dinnuuf maali jiila qabna 1990 takka. Nuti isin jala yaanu. Sirna gadaa jala yaana. Isin hin beeynu nuti hogganaa fi jinnii hunda keessanuu isin hin beeynu nuti. Nuti sirna gadaa jala yaana. Ilmaan abbaa gadaati sirna gadaa jala yaana. Akki nuti jala yaanu sirna abbaa gadaati jechuudha. Aboo moolumatii yatanaa bareedaa akkam wanti rifeensi kun gaarii miti garte. Nuti ka jala yaanu sirna abbaa gadaa jala yaana. Naamusa sirna abbaa gadaa jala yaana. Naamusni sirna abbaa gadaa kami. Ilmi abbaa gadaa haloola san yeroo sanitti hogganee masaraa seene bara 8 isaa fudhate. Sirna gadaati gaagoon. Nuti ilmaan abbaa gadaati jecha akka nafxanya yaaduun hin taatu. Bara 8 kana isaan dorgomuun hin jirtu. Isa jabeessu, irrina guutuu fi jajjabeessu, karaarra qaceelchuu, bakka irraa irratti himuu fi
tumsuu fi malee isaan loluun sirna naftanyaati san namni Oromoodhaa ka dokta maaliif lola qeerroodhaa san duula qeerroon gaggeessaa turte san as futtuq jee tiim lammaan fudhateeti hoggane masaraattiin seenan akkatti seenaniifu taphatanii masaraa eega seene ilmi abbaa gadaa nuti ilmaan abbaa gadaati jenneemi bara 8 kana tolchuus balleessuus isuma kana deeggarra bara 8 booda nama bakka san buufannu immoo maqaa dhimanneeti kanuma masaraa keessa jiru kanaan nu leenjisi jennaan yoo ilmaan abbaa gadaa taane nuti yoo diqaalaa ta'uu baanne yoo nuti diqaalaa ta'uu baanne kanuma masaraa nu seene kana jabeeffanneeti sirna abbaa gadaatiin bara 8 booda isa kanaatti nu aanaati amala qabaanne kun deeggara obsa qabaa funnuq injawu na arkaan jawu dubbii Oromoon naanneessa moo maqaasaan naanneessa maallaqa ariya moo dubbii Oromoo ariya inni kun nama akkami jaaniiti abbootiin gadaa laalte sirna abbaa gadaatti waan jiru kana keessa inni kun itti aanee isa kanatti yoo biyya teenya tana nu bulche nu fayyaate abbootiin gadaa qaadhimte gurbaa bulchu jiru Dr. Abiy kanaan hoonu leenjisiis jalatti hawa baratu yetteeti itti kanniti jechu sirna abbaa gadaa tokkas nuti ilmaan abbaa gadaati jecha akka tooftaas naftanyaatti yaa'uun hin taatu jechu wal dhoytire hin taatu eega ilmaan abbaa gadaati jenne eega nuti Oromoodha ifiin jenne eega akka Oromootti hojjenne jenne akki nuti itti yaa'u qabnu akkasi seene gurbaan masaraa barcuma hudduu irra teessu abbaan rabbiin namaa kanna taa'ee gurbaan barcuma bara 8 kana isaan qabsoon godha namni jee ilaalcha sammuu naftanyaatiin deema ilaalcha abbaa gadaatiin miti qadeema ka isaan masaraa keessaa gabbaasee an seena jeus ilaalcha naftanyaatii fi amala naftanyaatiin deema amala abbaa gadaatii fi ilmaan abbaa gadaatii miti nuun waladdaa jechuun nuun waladda nuti sirnaatu nu dhorka dubbii abbaa gadaatu nu dhorka dubbii odaatu nu dhorka naamusa abbaa gadaatu irraa nu qaba yoo inni badii qabaatellee isa baasnee nuti seenna sirnaan nuun kannine heeraa fi seera abbaa gadaa saniitu nuun kannine inni seenee jira isa baasuu hin dandeenyu amma 8 malee dhumatte isaaf tumsuu qofa wanni nuti dandeenyu yoo ilmaan abbaa gadaa taane yoo warra Oromoo wali kaasuu barbaadu warra Oromummaa hin qabne warra sirna naftanyaa sayyaadu teknoloojii sirna naftanyaa saniin seetaappii sirna naftanyaa saniin guddate yoo taane immoo isa uffisnee nuti qabachuu qabna ideoloojii jawu warra yaa'u yoo taane nuti ilmaan abbaa gadaati miti akka naftanyaa yaannaa jechuudha akka naftanyaatti yoo yaanne maas ilmaan Oromoodha akkumatti naftanyaa tiriit godhanitti nuus tiriit godhuu qabanii jechuudha abbaa akkasii yaadu akkuma naftanyaa tiriit godhaa jechuudha no ana Oromoo irraa hin daladhee abbaa kiyyaatu Oromoo hin daleetu yoo akka naftanyaatti khayaattu taate fi akka naftanyaatti act gootu taate reactionni keenyaas gama kee akkuma naftanyaa tiriititti goonu tiriits goonaa jechuudha dhumatti saniifuu muumichi ministara niin dhaamaaf warra shaneedhaa gadigaloo akka Dr. Ittaanaa Habteedhaa jedhamee deemu tokko gurbaa gandaaf maraate tokko gurbaa maraatee guyyaa jalqabarraa ilaa ammaatti Dr. Abiy fi muumicha ministara arrabsu jiru gadigaloo kanaan hattuu kanaan hayyuudhaan jechuun hattuu maqaa gootaa maqaa hayyuu maqaa sabafi afaan Amaaraatiinis afaan Oromootiinis ganama galgala dalagaa godhate akka hancoo nyaatu kana hattuu kana beekaadha jennee mataarra qabannee nu wayyaaneen ejjennoo teenyatu itti duuna malee hattuudha warri kanaa warra bitamu warra maqaadhaaf nu gurguratu hin ajjamnu kakkattana Ittaanaa Habtee jedhamee deemu kana hattuu hayyoomina tokkoon qabu leeba acbarbaarii deemtu ergamtuu deemtu ka guyyaa jalqabaarraa ilaa ammaatti Dr. Abiy fi muumicha ministara keenya irratti bobboo jiru diqaalaa afaan Oromoo bartee nu keessa guddatte diqaalaatu isaaf xabaqaa dhaabbataasi diqaalaa akka inni waan oofu kanarraa gammachuu qabduutu isaaf tumsa malee waan inni oofu kanarraa gammachuu Oromoon hin qabne dhaabbadhu jetteeniitu akka kiyyaatti falmiti
roorroonni Dr. Abiy irratti oofu jiru tilaaluun qabnu jechuuti. Warroonni kanaa kun hundaa'u falmuu qabnaa jechuudha. Dura dhaabbannee gidu qabna. No abadan hin ajjemnu. Maal harkaanuu qaba biyya alaa taa'ee maal nu harkaanuu qaba biyya tanaaf mee nuuf deemu jira ndee yoonii fi ambaasaadara inni ta'ini namni biraa ta'e inaafaan hin jirtu tana keessaa bara ndee bara amma wanni isa Dr. Ittaana Marree jaan yaaman kan wanni Biraana Masqaliitu hinaafsisu jira isamma hinaaffaasaa guddoon Biraana Masqal ambaasaadara ta'e kana hinaafaan akkanaa Oromoo keessatti kaansara namatti hinaafuudhaan nama moo'uun dandeessu hinaafaan dhukkuba beeymagan hinaaffaa firraa dhiqaa warri hinaaffaa qabdan dhiqaa yaadaan yaada dorgoma yaadaan wal mormuu numaati miti yaadaan wal caaluu numaati miti namni sirra nama jaalachuu numaati miti san hireen ammaas murteessaadha Biraana Masqalammaan tana ejjennoo qaba murannoo qaba kutannoo qaba Dr. Abiy ammaas nama ejjennoo murannoo fi kutannoo qabu barbaada nama akka qixa garagaggaluun barbaadu ana yoon ta'es hin barbaadu ati yoo taates hin barbaadu isi yoo taates hin barbaadu nama garagaggaluun barbaadu boruu si garagala nama ejjennoo qabu barbaada atis anis nama ejjennoo qabu barbaada nama borullee natti garangallee barbaada namni ganama bakka biraa zaaja bakka biraa asrii bakka biraa maghriba bakka biraa ishaayi bakka biraa halkan bakka biraa bulu akkam gootee amantee caasaa ta'e keessa naqatte hin dandeessu dhukkuba sijjeessa kun tanaaf warra ejjennoo qabu keessaa fudhate Dr. Abiyyis irra laalamu Dr. Abiy maaliif abbaa ejjennoo qabneetu rakkoo qaba abbaa garagaggaluutu rakkoo qaba rakkoon ittaanaadha rakkoo Biraana Masqal ambaasaadara ta'uuti hinaaffaadha rakkoo ilmaan tuulamaa aangoo qabachuuti andantaan qabu sanirra anattu yaatti yaadu sani no jolleen Jimmaa yoo aangoo qabatte arrakkootii miti hanga haqaa fi dhugaan dalaganitti jolleen Arsiidhaa yoo aangoo qabatte arrakkootii miti hanga haqaa fi dhugaan dalaganitti jolleen Wallaggaa yoo aangoo qabatte arrakkootii miti hanga haqaa fi dhugaan dalaganitti jolleen Shawaadhaa yoo aangoo qabatte arrakkootii miti hanga haqaa fi dhugaan dalaganitti yoo ammoo nu malee yaanii kayaan taate ogguus rakkoonti yaan nuuna ala yoo kajaan taate ogguus rakkoonti yoo moo tapha keessatti akka fadhanitti dalagu jiraatan no rakkoo irraan qabuun abbaan fadhe taanaan yoo ifii qofa wal filaa kayaan taate ogguus rakkoonti yaan ogguus hin fudhadhu maaliif wanni tun waan Oromooti wanni Oromummaas Oromoo hunda shuruuf kaa'uu qabdi sanitti amanna saniifu warri kanatti isarra duulaa ture arra maal dubbata akka taanaaf ta'e kun qaanyii malee waan dubbatan hin qabanii jechuudha warri isaan ergatanoo maal dubbata qaanyii malee waan qabanii jechuudha arra Finfinnee keessatti Oromoo mataa ol qabattee dhiichisaa oolte ragadaa oolte taphachaa oolte irreeffachaa oolte galmi aadaa abbaa gadaa sanitti waan fadhan gurgurachaa oolan abbootiin gadaa hagalatoomanii foolleeleen Oromoo hagalatoomanii poolisoonni Oromiyaa hagalatoomanii federaalli poolisa Oromiyaa hagalatoomanii federaalli poolisa Itoophiyaa hagalatoomanii raayaan ittisa biyyaa hagalatoomanii biyya guututti warri Finfinnee keessa jiru kasaba kana akka malee ana akkanatti uffannee haa oolle mataarra if keenya gizee haanu qomateenya dhiibnee sodaa tokko malee mana ol seenne hundatti bakka ol seenne hundatti shurufkaa bilisummaadha qoma dhiibbattee deemtaa jechuudha sodaa takka kan qabaanne garee yaati qoyeroon tun biitti tabbaa keenyaati eenyu baasaa sodaanne jettee qoma dhiibdee deemti bakka hundattuu sodaa takka hin qabnu jechuudha lafa teenya irratti biyya teenyatti biyya ambaa namaatu dhayineeti waan nuuni malle dalagaa jirra jiraachaa jirra arra biyya teenya keessa mataa gadi qabanne abbuma fadheefuu hin jiraannu jennee namni kun mataa ol qabatee deema jechuudha makiinarra guutee olii gad deema Ayisuuzurra guutee minibaasirra guutee namni kun olii gaggisee deemu imimmaan qabachuu hin dandeessu yoo dhugaan nama Oromoo jaalatu taate Oromoo bakka agarteetti itti maramtee wajji ka'uu barbaada hogguu si beekan ammaas akkaataan isaan itti si maramanii si dhungatan si wajjisa si naasisa Oromoo wal qabadhaa wal jabeeffadhaa wal cinaa dhaabbadhaa manguddoon
qeeroo jirtuuf karaa gadhiisa haqa jiru araarama oromoodhaa tokkummaa oromoodhaa ka fidu qeeroodha manguddoon soora nurraa baha rabbi sodaadhaati xuurataa nurraa baha manguddoon rabbi isin uume ka qiyaamaa dura dhaabba fuula isaa dhaabbachuu teessa yoo jiraate kara xuurataa nurraa yaa'a manguddoon nuti walitti araaramna waan feene dhiifama wal gaafannee tokkoomna nuti joolleen 40 gad jireetii taate 45 gad jireetii taate hundinuu araaramtee dantaa oromoodhaaf dura ceessuudhaan wanni tokkummaa nu dhorkaa takka hin jirtu tokkummaa kan nu dhorku jiru manguddoodha manguddoon soorama nurraa baha dhaaba heddummaate kan ammaas dhaaba tokko deebisuu irraa wanniif booda nu deebisu takka hin jirtu ODP qofa deebisuu yoo barbaanne ODP qofa deebisuu dandeenya ABO qofa deebisuu yoo barbaanne ABO qofa deebisuu dandeenya KWO qofa deebisuu yoo barbaanne KWO qofa deebisuu dandeenya dhaaba tokko deebisuu ni dandeenya dhaaba oromoo wanni nu barbaachisu manguddoon tun soorama bahu dhaabarra dura manguddoo tana soorama baasuu irratti oromoon ciccitee dalaguu qabdi ciccitee awaan biyya keessa jiruu fi waan ummanni anaanalu maqaan arkeefin dubbachuu jira oromoon ummata manguddoo kana ziqaasi Dr. Abiy please biranga me Dr. Abiy laaluun oolu silaawu please Dr. Abiy akkuma saamoraa ziqeetti kaysee ooftetti manguddoo teenya tanallee ziqeetti kakkaayinurraa oofi please leencoo lataati siyaami ziqeenurraatti kaayee oofi Freeman show gideyse ami ziqeenurraatti kaayee oofi warra biraa hunda yaamiti warra manguddoo ziqeenurraatti kaayeti soorama baasinurraame muumichi ministeera please me ziqee dhadheeraa san nurraatti kaayeti soorama nurraa baasi jara kana makiinaa takka nurraa kannaaf mana bakka takka nurraa kannaaf baasaa nurraa soorama ummata kana oromoon dhihaa kaabaa khibbaa fi bahaa hundinuu waliif galti jechuudha achi booda oromoon diqaalaa fi oromoo adda baafti oromoon qulqulluun ammaas dantaa sirra waliif galti wanni biyya keessa jira isii tana lafa feete akkanuma keessa seentee aan ganda kanatti hin dhaladheettee ganda keessa caa'uu dandeessumma no ilma eenyuutis hin jaanate akkanuma kaatee ona namaa keessa seentee no lafti hundi abbaa gadaa qabdi maan tana I was so shocked annin baarage akkanuma kaatee abbaa kiyyaa asit dhalateettee ganda keessa caa'u eenyu sidhiis hin jirtu abbaa gadaa qabdi lafti hundi laal sirni gadaa deebuu jira eenyu deebisu jira sirna gadaa kana yaa gowwittiitiyya yaa gowwaa kiyya yaa sobomaa kiyya yaa sobomtuutiyya namichi sirna abbaa gadaa deebisu jiru muumicha ministeeraa Dr. Abiy siifin galini malee dhagee guurii gurraa fudhadhu qeen hundi abbaa gadaa qabdi ati ilma eenyuuti maali gostite maali biddiqe adda beekamteeti fudhatamta ilma harmaatiis akkasii beekaniiti guddifachaadhaas akkasii beekanii nu keessa galee si beekanii dhumatti dubbiin qeen hundi abbaa gadaa qabdi akkanuma tullub jettee ganda keessa caa'uu hin dandeessu dhumate sirni san wayyaanee hojii kutan hin jiru amma lafti keessa jirtu kana abbootiin gadaa ganda hunda qabdi onni hundi abbaa gadaa qaba abbootiin gadaa hundi foollee qabdi waraana if dandee qabdi humna if dandee qabdi khaysiidhaan deemu khaysii kana jedhanii raabaadorii if dandeessa qabdi abbootiin gadaa tana jabeessuu qabna maadana sirni nuti jabeessuu qabnu sirna abbaa gadaa oromoodhaaf hin jennere eega oromoo taate sirna abbaa gadaa jabeeffachuu qabda khalaas yoo ati lammii qabaatte gosa qabaatte ibidda qabaatte waan sodaattuuf hin qabne wanni abbaa gadaarra si duulchise takka hin jirtu if beeytaami wanni abbaa gadaarraa gootu takka hin jirtu jechuudha wanni waan jaarame irratti bobbaatuuf takka hin jirtu dhumatte as keessa laal gingilchaa feeteen hulluuquu hin dandeessu si beekan
si gaafatan I was asked an gaafatame esa ilma eenyuti ilma waluti esa dhalate kana maali gosti ta'e kana ibiddi kee kana nimta abbaan gadaa kee kana gandi kee ni qoratama ibiddi kee ni qoratama onni kee ni qoratama ni qulqullaa abbaan abbaa keeti hajoon ta'e marreen kee hundi ni qulqullaa dhumatte dubbinte keenyaa jaanis si fudhatan gandi qoratama waan keenyaa miti ni galee adda baataa jechuudha ilma harmaatiin adda baati ilma guddifachaatii adda baati wanni hundi adda baati sirna qabdaa jechuudha mashlulo kellam kana keessa baduun dandeessu warri sirna abbaa gadaa akkatti imma oromoon jaaramu jirtu waan abbaa gadaa tana jibbuu fi isii tanarra duulu warra tana keessa hulluuquu barbaadu waan dhohachuu barbaaduuf qabaa jechuudha waan diigamu waan tana barbaaduuf qabaa jechuudha tun oromo jabeessiti oromo qulqulleessiti oromo tokkoomsiti malee oromoon diitu oromo qulqulluu gooti laal qulqulluu oromo tokkoomsiti oromo jaarti oromo humneessiti akka diinni keessa seenee isii keessaan daleeyne gooti jechuudha bakka hundaa hidhamee jira sirna abbaa gadaatiin hidhamtee jirta foollee qabda abbaa gadaa qabda caasaasan keessaan dhufta hulluuquun dandeessu waate an ganda kanaan hin daleeydu moota no an abbaa gadaa kiyyaa kana an abbaan gadaa kiyya kana yettee deemta malee an ganda kana yettee deemuun hin jirtu dhumatte gandaan if yaamuun hin jirtu abbaa gadaatiin if yaamta abbaan gadaa kiyya abaluu yette akkatti abbaan gadaa kee abaluu ta'e maas mirkaneeffattee deemtaa jechuudha sanii ala hin dandeessu ni beekamta ummanni takkas bara caasaan diriirtee jirti neetworkiin gadhiifamee hundi ummanni jaaree fixee jira jechuudha warri waan kanarra duuluu fi warri ODP kanarra duulu OPDO jinni jee dogoggoraan warra duuluu jira warra osoo waan kuna nubatiin duuluu jiru jira amala tokko ta jarrinis qabu tarra nama dulchistu ni jirti warra kamaletti watee waan takatakaaf duuluu jira ammoo warra waan kana diiguudhaaf duuluu jira maas warri waan kana diiguudhaaf duulu maas warra gingilchaa kana keessa hulluuquu barbaadu gingilchaan kun adda nama baasa keessa bahuun dandeessu gingilchaan kun very sophisticated keessa hulluuquun dandeessu bahuun dandeessu baafachuun dandeessu si qaban barakanaati abbaan kee asiggalee ati tee asiggalte ati ni beekamta guddifachaa yoo taate guddifachaadha ilma harmaata yoo taate ilma harmaati ilma hadaa yoo taate ilma hadaati ilma wantaa yoo taate ilma wantaati adda beekamta baafachuun dandeessu isii tana cabsuudhaaf warra dalagu jiru jira isii tana beekuu danda'u qabnaa jechuudha kalafee cabsatee jira khayaamatee galee jira khaegaan dhufe baree jira namoota namoota tokko bar inni lafee cabsate malee inni kana lafa kanaati abbaan saa haati saa kana jaanii warra gandinaa himee jira namoota adda oo edaatanaaf kana warraan jee barreeffaa jira saniifuu sirni gadaa kun waan jabeeffamuu qabu abbootiin gadaa waan kabajamuu qabdu wanni abbaa gadaatu ammaas waan jalee au qabnuu fi waan hordofuu qabu isii tan sirriitti beekuu qabna gama biraatiin obbo Shimallis Abdiisaa irratti duulli amaarri gaggeessaa jiru badaadha humaan fidan nuti oromoo namoo cinaa dhaabbanne afaan amaaraatiinis afaan oromootiinis tumsaa fi deeggarsa pirezidantii mootummaa naannoo oromiyaa keenya kannuu danda'u qabnaa jechuudha tooftaa siyaasaa jarritti deemaa jiru deeggaruu qofaatu nu baasa isii tana qofaatu if duro noofa isii tana qofaatu nu mo'achiisuu danda'a isii tana qofaatu nu injifachiisuu danda'a obbo Shimallis Abdiisaadha nama waan gaarii hojjechaa jiru nama waan gaarii dalagaa jiru hagaan dhufee fi asidduu osoo hin taane san durallee wanni inni oromiyaa guutuurra dalagaa jiru laaftuudhaaf layyoo miti qoma guuttatee ija guutuudhaan magaalaa teenya Finfinnee walakkaa dhaabbatee gurra nafxanyaa irratti nafxanyaadhaan asitti cabnee arra isaan cabsineeti dagaagnee mariiraa mul'achaa jirre jee hanga gurri isaan duuduutti tiimee jira jechuudha duula arra isa rabbananii jiran irra gaggeessaa jiran isii tanarraa ittisuu danda'u qabnaa jechuun nuti guutumattu ilmaan oromoodha cinaa dhaabbachuu danda'u qabna wal qabaddaa wal cinaa dhaabbaddaa hireen nuti qabnu masaraa mootummaa ilma abbaa gadaa seene masaraa mootummaa keessatti eegu
nuti Dr. Abiy miti khayeek numman tana no Dr. Abiy masarajira no gaafin teenya Dr. Abiy masarajira da miti no ilma Oromoo masarajira dhumatte abbaa fadhe haa ta'u namni masaraa keessa jiru san irran kaayenne nuti ganda fadhe haa ta'u I don't care irran kaayenne fadhe Jimmaata fadhe Wallaggata fadhe Arsiita fadhe Harargeeta namichi masaraa keessa jiru san rakkootii yaamite gandinni itti dhalate namichi masaraa keessa jiru san Oromoodha wanni nuti masaratti dhorkinu san ammaas waan Oromooti Dr. Abiy miti kan nuti masaratti eeguu fi eegsisaa jirru kan nuti eeynu fi eegsisaa jirru ilma Oromoo masaraa keessa jiru san ilma Oromoo biraa ka dhufeetu masaraa san seena masaraa keessa ilmi Oromoodha tasuma bahun qabu arrantan Oromoon akka qoma dhiibdee magaalaa tana keessa deemte waraanaan eeggamte sniperaan eeggamte rakkoon takka kan dhufin akkanatti shiftaasi laabalaa fi duukaatelleen to'annaa jala oolte waa meeqa fashalaa'ee akka akkana mo'attu masaraa sanii godhe ilma Oromoo masaraa keessa jiru saniitu waan kana gaggeesse wanni masaraa keessa nu gabbahu jirtuutu nu cabsaa ture namicha masaraa keessa jiru akka ilma Oromoo deeggaruu fi akka ilma Oromoo tumsuuf qofaan nurraa eeggamnuti tambiraa ifiifuu dalagamti isii tan ammoo gowwoomuu qabu abbaa fadhende namichi ama 50 aangoo barbaadaa tureef nuti du'uun qabnu bar namicha ama 80 guutuu aangoof goraraa tureef nuti dhimma Oromoodhaa kan nuun qabnu no gaafiin Oromoodhaa nama aangorra baasuudhaa miti gaafiin Oromoodhaa Oromoo moosisuudha Oromoo moo'achuudha nama aangorra baasu dhaaba aangorra baasuudhaa miti no gaafiin teenya namaa fi dhaaba aangorra baasuudhaa miti isii tana keessaa bahuu danda'uu qabna haa guddannu xiqqoo akkaataan nuti itti yaannu OFC aangorra baasuufi miti ka Oromoon qabsooyte ABO aangorra baasuufi miti ka qabsooyte FIDO aangorra baasuufi miti ka qabsooyte dhaabota biraa aangorra baasuufi miti Oromoon ka qabsooyte Oromoo moosisuufi Oromoon ka qabsooyte I don't care dhaaba fadhe haa ta'u abbaa fadhe haa ta'u Oromoo moo'uu qofa barbaadna abbaa moo'esan ammoo masaraa keessatti eeguun dirqama Oromoo hundaati isa san baasneeti Oromoo biraachi neenaan adawwummaadha diinummaadha farrummaadha ergama diinaa qabaachuudha ragaan no maaliif baasta isa san isachi keessa jiru san maaf baasta wanni ati baastuuf maali ragaan ati qabduu harkaa maali kaseenuu deemu kun isarra wayyaadha wanni ati harkaa qabdu ilma namaati yar baqtiyaa nasiif wanni ati achi keessa naquu deemtu kun isachi keessa jirurra wayyanaa ta'u ta'an ragaan ati harkaa qabdu maali hinjiru khasaaruuf deemta isa sanachi baastee kachi seenuu taa'uun beeytu asittutti tokko akka jetti dhufee seenaa dhumatti yooma Dr. Abiy rabbiin ittiin godhini Oromoo waliin kaatee dhaaboonni Oromoodha Dr. Abiy balaan irra geesse eenyu muummicha ministeeraata Dammaqaadha siidhumatti ati ganaa qabsoo biraa eegaluu deemta jechuudha lubbuu biraa gabbaruuf qeyroo biraa ajjeesuuf marrimaan keessaa yaasuuf miilarra caccabsuuf yaa'ii biraa godhuuf gaddeemta wanni ati deemtuuf tanuma wanni biraa takka hin jirtu yoo Dr. Abiy irra balaan buute kachi xab jee seenuu taa'u Dammaqaadha mikittil prime ministeriin isaa heeraa kannaaf waraanni hunduu isa jala buqufa akkuma Haayile Maariyaam qabatetti akkam gootachi booda shukkumeeti qawweedhaan si akaawee balaa bayte buusee biyya tana diiguuf deeman jee si godhee dhaloota amma jiru kana hunda haxaxaxa godhee arraabee ta'a akkam taa'u ta'isaate akkam ta'u ta'isa injiru alala guurtaa qabrii keessa seenteeti alala guuruu ta'isa achi yaaduu nu feesisaa jechuudha waan takka daleenu if jala yaaduu qofaa miti waan teekstiidhaan namatti erganii nama kakaasan kana irraa guddadhaa dida hogguma duraatu hoggu namni teekstiidhaan wayirra si kakaasu maaliif na kakaasaa jee inni kun maaliif irra na kakaasuu barbaade waan tana jeeti yaate didi maaf si kakaasa
يوانا قاتاتي أتوني خاتا والخاصون فيت ورا مدبين ورمودا بكا والخاص برنجرتو انجرتو وان دباتانان نون دي نوني خانا ور سنيفو دكتور أبي تيفتشو قبنا يا ربي نقوليني دكتور أبي يرو عارفه بلا يدو دفوتا دكتور أبي إيكتشو قبنا تومسو قبنا خباچو قبنا هايو خينيا قارو خينيا الرفين تينمات موميتشي مينستر خينيا الرفين تينما يو سياسان نما قلت سياسان تنبيخي ودكتور ما قباتي في بروفيسور ما قباتي في بي اتش دي قباتي في خنامتي جنرال واقو قوتو بي اتش دي قباتي تيمتي جاراب باقدا بي اتش دي قباتي تيمتي إلمو قلتو دا بي اتش دي قباتي تيمتي هايو مني دلوتا سياسان تدلوتا جالا أكت تبتو ملز زيناوين بي اتش دي قباتي تيمتي خبيتنا مدي دمي ويف بلج سيوم مسوين فان بي اتش دي قباتاني تيمتي ساموران فان بي اتش دي قباتاني تيمتي دكتور ماري تيوان چيتون تن هاري فرا تون نقادي دا هندليتو angawta dunya kana hunda lali putin lali russia kana qat gode qabe demu phd qaba namicha norzi korea gababa zallali phd da fi doktora khab ilmarra da lesan abarra da lesan phd fi doktor ma qaba sad inqabu putin phd fi doktor ma qaba russia tana qabe ad-dunya tana girgresu jiro khonna سنيفو وان بي اتش دي دكتور يتوتنا سمو قبرومتيتو إيزي تنرر إفيفو حيوخي يجي تتنرر إفيفو قبرومي جرى نمتشي بي اتش دي حيومين جي سنرر إفيفو قبرومي جرى قبروما تنجلا بوك أبدورا قبروما نمتشي كم بي اتش دي كما نربي خجاو سنجلا بوك أبدورا نينو قبرومي جرى نمتشي كم بي اتش دي كما نربي خاج بكجت تسان قبرومي جرى gabrummaa jala jira ibimu yaada saatu ibsachuudhaaf ni qaanfataa jechuun namicha kana narrabee qajeeti hacuuccamee jira ibimu hacuuccaata jala rabbii sinaa baasu jalaa baha hacuuccaata jala saniifu warri addunyaa tana akkanatti Donald Trump ka Ameerikaa bulchu jiru kun PhD qaba professora ka Ameerikaa akkana waliin laaqee deemu jiruun kun presidentii ta'ee ka Ameerikaa bulchu jiru kun President America kun Donald Trump PhD qaba kutaa meeqa fixe university meeqa barate namichumaan magaalaa Ameerikaa bulchu jiru tan biyya Ameerikaa addunyaarraa tokkoffaa bulchu jiru kun doktora PhD qaba maalinni saniifu gabrummaa namni kun doktorummaa qaba narra beeka hayyuu xiyyeettu sanjara harroomina akkasii sanjalaa bahuun barbaachisaadha gabrummaa ififu gabrummaa gabroomtee jirta bakka namichi kun narra hayyuudha jechuudhaan gabroomtee gabrummaa sanjalaa bahuu qabda dura namichi waan itti barateen beekumsa qaba siyaasa addunyaatiin beekumsa qaba jechuudha miti yoo hisaaba ka barate taate hisaabaan qaba yoo seenaa ka barate taate seenaadhaan qaba yoo ka physics barate taate physicsiin qaba yoo wallaansa ka barate taate wallaansaan qaba yoo ka sportiin barate taate sportiin qaba yoo ka sirbaan barate taate sirbaan qaba siyaasa beekaa jechuu miti bahu qabda san keessa saniifu confidence ifii qabaatee jechuudha ifitti amanamummaa qabaatee namicha san challenge godhuu danda'u qabda jechuudha hoggusaati bilisa ifiifu bilisa nama bilisaati nama gabrummaan takkallee nutti hin dhagaamne hacuuccaan sammuudhaa takkallee nurra jira miizaanarra jira amma warra namichi kun doktora narra beekaa jawsan xintaala hedduu tokkootu mataa kanarra jira xintaala san jalaa miliqaa isiniin janna isi san jalaa yoo miliqan namicha san challenge godhuu dandeessa isarra beekuu dandeessa hawta takka isarra waa hubattata takka isarra waa dubbattata takka isuma sanuu nama sirreessuu fi nama challenge godheef booda deebisu ta'uu danda'a nama irrina saallee irratti arku ta'uu danda'u mala tanaaf wal jabeeffadha wal qabadha hin gabroominaa namaaf yaadaaf moohama yaadaan falma oromoon amma immoo akka biyya keessaatti jirtu alhamdulillahi rabbil aalamiin ana akkana arkeen beeku amma 27 dabarte kana keessatti alhamdulillah
bakkaan deeme hundatti gammachuudhaan arku jira. Oromiyaan bilisoomtee jirti. Shiftaa dhabamsiisuu qofa inni barbaachisu, gadhee dhabamsiisuu qofa inni barbaachisu, dallaaltota dhabamsiisuu qofa, dallaaltota tokko tokkotu jira isii dhabamsiisuu qofa ka barbaachisu, dallaaltota shiftaadhaa tokko tokko jira isii dhabamsiisuu ka barbaachisu. Kasanii alaamaas warra afaan Oromoo dubbatu ka dubbii Oromoo tana hongeessuu barbaadu hol jaaree akka Oromootti dalagu jiru jira isaan san balleessuudha ka barbaachisu. Kasanii alaammoo Oromoon alhamdulillahi rabbil alamin bilisoomtee jirti. Sabni biraa hundi kabaja qabaaf jechuudha. Ulfina qabaaf. Alaa fi keessatti illee akkasii wal ulfeessa. Waliif kabajaaladha, wal jaaladha. Bakkitti moohuu dandeenyu isii tana qofaa jechuudha. Yoo tana qofa goone qofa moohachuudhaa fi if dura ca'uu ka dandeenyu yookaan hin dandeenyu. Arraafatin ganumaan jaa inshaallah yaada biraatiin boruu iftaa walitti dacha'uu malla. Guyyaa gaarii na qabadha. Warri ilaamaa na hojii turtan rabbii isin uume kana uume kan guyyaa boruu fuula isaa dhaabbannu jechaan isin jaaladha. Sheer godhaa warran daawwatiin hin biraan nagaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyiin kiyya Oromoo hundaa'u onnee irraa isin jaaladha. Rabbii jechaan isin jaaladha. Guyyaa gaarii na qabadha. Negatti.